Walaloo jaalalaa laga hedduu dhiisee burqituu baafadhee onnee amansiisee si qofa jaalladha. Ati naaf taanaan akka hawwii fi fedhii kootii si wajjin jiraachuun yoomuu kaayyoo kootii jedhee murteeffadhe. Homaa miti naaf sillee rabbiin hamilee siif haa baasu hamileen teennee hundinuu harka rabbi jirti. Rabbumatu waliif qoodin haa ta'u garuu garaan jaalalaa soba hin beeku soballeen barbaachisu jaalatti dhugaadha. Ejersi uumaa jabaadha kan dhagaa zammuranii garaan jaalalas gowwaadha kan ilkaan ibsatanii sobdeen baaftee qofaa koo akka hin beekne goote ilaaleen arguu orma biraa jaalala keetiin na hiite. Har'uma maali rakkoo koo maaliif garaana jabaatte baree jaalalas hangana miidhaman seenu rabbiin nu qoodii waliif takka addaan baanuu seenu atis jiraadhu kophaa kee anis si dhiisee seenu.